Baarniin baasaati. Maaliif akkana Baara okee siin baasa waan si gaafachuu barbaade. Yeroo silaa gurbaan bar dubbummaan guddoon baar dhabamsiitee as qabdee achi qabdee bu'uurri dubbiidhaa si maaliif gurbaan si jecha gaafa maallaqa kafalu san warra kee osoo si gaafatin maallaqa gurbaa irraa fudhatanii. Yaa akhi, maallaqa sanii miti, amma gisee namni. Waan qabdu gaafas. Intala gisee karaa dhufan waan babaasanii. Laa, inni kafuudhaati bar kabaasaa waan xiqqoo sanii maallaqa hin baasne. Hin baasne. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota fi hordoftoota keenya, akkam nagaa jirtanii? Baga jiraattan. Gaafadhu salaamtaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Egaa daawwattootaa fi hordoftoota keenya, bakka guyyaa har'aa geesse. Egaa Daraartuutu na cinatti argama. Naaf Daraartuullee hedduu akkasitti waliin beeknu turre. Egaa maali, Daraartuullee waan dhuftuuf asumaan isinitti himtu. Gara isii isin dabarsa. Dhugaadha, wanni anis dhufee fi isinis numa waan beektan na fakkaata. Akkuma argitan saniif viidiyoo Bahar isaa fi Hassan isaanii akkas Hassanii Bahar akkas godhu. An kan hundaaf duraan keessa quba qabaachuu illee hin turre. Ani sababni guddaan asirratti viidiyoo illee osoo hin argin durattu Fatiyaadhaantu dhufee akkasitti kana kana jee sana ibse. Gizee kanatu gizee nan seenu viidiyoo saniin argee sanarratti san isa isarratti dawwalee, akkamitti wanni kanaa kun isarra Bahar irratti mul'achuu danda'a, baarsa wanni bakka inni dhufe si bira dhufe, siif Hasani saahiba wajjiini akkana daleetanii jechuun isaan dhufe keessa kana ibsu jechuudha. Bakka inni jirus lannoo ni dhufeedha. Sagaleen ammaan tanas isin galatoonfadha. Maaliif makkaan hin beekne kanatti isiitu nas taqbalee mana keetitti ulaan raabamtee fuula gammachuutiin mana keenya fitte. Bas ani irra guddaa ammas waniin as dhufeef ani Bahar barbaadaati. Egaa daawwattoota keenya, dhugaadhaa laffaatee isillee sanaarraa kaatee as dhufte. Iddoo namatti argamnu tun Adan, magaalaa Yaman jechuudha. Adan keessa jirra. Isilleen yeroo dheeraa karaa dheeraa kana Fatiyaa tun lakkoofsa kiyya Fatiyaa irraa fudhattee barbaaddee jechuudha as dhufte. Anilleen baarachi dura gaa Baharra achi dura barbaadaatiin ture. Innilleen asuma keessa ture osoo barbaadaa ture. Baharmoo. Bara ammaa achi dura ani gaa osoo itti sin argamin dura si waliin beeknu turre, gaati immoo dhuftee si fuudheeti achi durallee Bahar barbaadaa ture. Ati garuu Yani Bahar dhugaa barbaaddee gisee inni fuudhu sana si bira jiraachuu tureemi. Ni wanta. Bahar maal haa siif Hasanis saahiban. Karaa kana siif immoo siif eenyutu warra dhiyaattanii Bahar hin barbaadu jira. Ani kan beekutti Bahar si bira jira. Mana kee jira. Na bira jira. Mana kee jiranimi osoo mana kee jiruuti Hasan saahibni kan kee dhufee obboleessa keetti dubbii manuma kan kee kana dura dubbii kadhate. Gisee kadhattu sani illee cinaan dhaabbatanii amma eeganni akka gootanuu gootee booda barbaadu maaltu fida? Okay, as dura as deebisaatiin adeemsisuun duratti xiqqoo daawwattoota keenyaaf waan ibsuu jira. Maal ibsitaa? Achi booda ni ibsaaf ni ibsaa isaaniif dura ibsuu barbaade. Egaa daawwattoota keenya, dhugaadha, gaafiin silleen sirriidha. Dura isiniif waan dabaasuu barbaade. Daraartuulleen sanaarraa lakkoofsa kiyya fudhattee Fatiyaarraa jechuun ilaa hanga asii lafti kun gaa lafa amna guyyaa tokkooti. Amna guyyaa tokkoo deemtee ilaa magaalaa Adan dhuftee asitti illee illeen barbaadee gabbu'ee bakka itti dhufte gaa makiinaarraa bakka itti buuseen dhaqee fidee dhufe jechuudha. Dhugaadha. An amma hedduu takkaan isii galatoonfadha. Maaliif, Fatiyaallee bakka kana dhufuudhaaf haateeti Bahar kana gaa nama biyyaati, nama obboleeyyanii, ijoollee gandaati, bakka takka dhalannee wajjin guddannee, haadha ilmaaniiti. Abbaa ilmaanii kana gaa amma innis dhabamee waan jiruuf isinis ilmaan dhiiftee as dhufuun rakkoodha, xiqqoo lafti kun lafa dheeraadha. San jechuudhaaf gaa Fatiyaa araaratii mitiimee nama biraa laali jechuudhaan akkasitti Daraartuu natti ergite. Jechuun deebisaa ta'eetiif akkasitti jechuun Daraartuu natti ergite. Har'a Daraartuudhaan wal agarree mee gaa walumaan garatti aantu deemne jechuun ati imma gaafiin kee Hassanii saahiba keetii, Baariis obboleessa keetii, akkami mana keetitti Hassan waan san irratti dalagaa jechuu keetii. Sammaan siif Hassan saahiba. Firri firri saahibni saahiba. Laakiin gisee saahibni kiyya fira kiyya dhufee mana kiyya keessa miidhe. Calqeetiin itti dhiisa. Egaa hordoftoota keenya, bakka kanatti gaa ognis qorii jira faayinaan marraa goggoisaati keessatti haasawaa jira. Lafti tokko xiqqishoonni oowwaa kanuma wajjin oowwa irraa kan jirtu dura if qabbaneessinee tokko akka waan nama aaree jirtu fakkaata. Wayillee inni daree wayii galeen seera irratti. Laal, rakkoon guddaan akkuma viidiyoo irratti argatee meeqa inni baar godhaa turee fi kana. Achirra dhaabbatee bira kan magaalii Amma kana geessuun barbaadan. Laal, rakkummaan guddaanu siina fakkaatee turte. Maalitti? Dhugaadha, gaafiin keetti sirriidha. Onnatti na gaafatte, dhugumaa ooma jiru. Garuu asitti akkuma viidiyoo irratti agartetti gurbaan mana kanattuu yaadu godhatti gurbaan xiqqishoo Ansa durallee beeki. Naaf inni fiidiyoo wajjin maraa turre agartee jiraatti. Gaafa sana wasitti ture. Viidiyoo dalaydanii takka wasi wal saahiba taates. Akkasii wal badan internet irratti bas hojumaafin see. Okay, asirra waan akkasii baasuu barbaade Bahar eegumaas dhufeewu osoo ani isa barbaadu jiruutu kan isa hin agarin torbaan lamaa oli Bahar magaalaa kana keessa. Baharummaan mataan isaa tokko. Bahar akka sanaa ka'ee dhufetti mana kiyya hin dhufne. An akkuma siif fatiyaan sanaa irraa barbaadu turtan gartee akkasumatti hin barbaadu ture magaalaa kana keessa. Osoo hin barbaaduu dhabee torbaan lamaa ol boodarra طيب ati Hassanii barbaadde moo maaliif barbaadde? Taasan siif itti fidan taasan irraa waan qabanii. Guyyuma dura mana kan kee dhufatti dubbiin tunu taatee Achi asan duraan as baar barbaadu jiran baara achi dura hin dhabamne. Ati foo wanta eega taasan agartee booda miree an achi dura baar torbaan lamaa ol barbaadee dhabeetiin magaalaa kana keessa jechuudha. Eegaan dhabee firraa kan ta'u wallaaleenuu san booda baar isaa deemu naannoo mana kiyyaa kanatti arginu. Isaa akkasii qabee mana fiti. Hassan bakka irraa dhagee hin beeku. Atis hin himne? Eegas booda Hassan bakka irraa dhagee hin beeku. Lannoo naaf isa wali saahiba waan turreef namni saahibaa wal beeka. Eessa deemtee eenyu mana isaa jiree wal beeku mana. Si galtee ana immoo itti dhiyaafne hin ta'e. Hassan naa baharii mana kiyya taa'u jiru Hassan ka'ee mana na dhufe. Akkuma mana dhufetti osoo badii hin taa'in yaa'in irratti uume Hassan manuma kiyyatti. Hassan ka'ee yeroo dheeraa wajjin jiru wajjin jiraachaa turre. Manuma kiyya bakkuma amma jiru sanatti Hassan ol seenee namni silaa gattaa illee nama gaafataa gurbaan gurbaa agarraan yaa'u maal lafaa ka'e. Yani gaafa inni nagaa dhufachuu dhufe sanis Bahar hojii deemu tanaa jee takkaasitti himne. An tateessanii irraa wal qabu. Tateessanii tateetiif dabaa irra taa eenyu Hassan asitti lafaa kaase gurbaan. Baharuma jaangarraan lafaa kaase gurbaan kun sanii miti jedhu manuma kanatti. Santam gurbaan achirra yaa'ee uume jechuudha. Annaa fi baal jechuun obboleeyyan ilma gandaatiis. Tamam maali Si galtee? bakka Hassanii fi Bahar waliin jiranii hin barbaadu. Achirra dhaabbateeti gurbaan jechuun manuma kiyya kana gurbaan yaa'ii godhee waa takka illee waa fudhachuu didee yookaan maallaqa kiyya yookaan miti yoo sanii jenni. Maallaqa kiyyaan baasee maallaqa yookaan maallaqa kiyya yookaan miti yoo san. Deebi'ee ammaa isa takka maallaquma sanuu hin barbaadu miti yoo san malee jechuudha. Achirra dhaabbatee gurbaan yaa'ii uume Bahar sodaatee mana kanarraa bakka duraan ture wallee duraan funtuu galuu ture. Bahar torbaan lamaa ol kan inni barbaadu ture sanuu Bahar funtuu ture. Achirratti yaa'ii gurbaa kanarraa jechuudha Bahar ka'ee anfirraa boo mana kee dhufetti yaa'ii sirriitti nuuf jee gara funtuqaa deeme. Funduuqa sana hin beeknu dubbata. Funtuqa ni beekaa bara. Achirraa ka'ee barbaachee isaa ani gosa haareetti eegale. San booda yeroo ka'ee funtuqa dhaqu warri funtuqaa jechuudha achi gurbaan funtuqa keessa ture Bahar baananiiti. Gurbaan fayyaa hin qabu. Jaaniiti Bahar baananii gurbaan fayyaa hin qabu warra keessan ijoolluma teessan islumaatiitu nam sadii fi tokko kaarabaa wajjin jira. Waan akkas jaanii kaarabaas waachumarraa hojii gabbaasu funtuqumarraa hojii gaddeemuu. Isaanii fuudhee kutee ni jee. Eegaa achirraa gabbaasanii kutanii ni jee. Gurbaan ijoolluma warra keessan ijoolluma teessanii fuudhee baanee jechuudha. Achirraa eegalee an haareetti iyyuu barbaada Bahar eegalee. Saniin gaa waan kaa namni nama dhufee akkanuma amma yeroo inni eegalu dhuftanii miti. Silaa yeroo wantaa taatu kan dhuftu taate rakkoo guddaadhaa wayiiti. Achirraa eegalee an Hassan kadhachuu eegale. Namni biraan jiru wanni kadhadhuuf dhagee dirqiin taatu maaliif dirqiin taate beektaa Bahar jechuun abbaa ilmaaniiti. Biyya namaa keessatti ilmaan guddifate. Namni dura waan deemuuf harkateeti yaa'iidhaaf takkaa dirqiin baafna jaa. Dirqiin baasuudhaaf yeroo nama feesisa. Irra ga'uu an Hassanii niin beeka. Akkaan itti fidee fuunee fida garuu murtii isaa waa hundaa si galtee sirra dhaabbateeti waan kana hunda kan dalagu jiru inni. Ati kan isin jiru gaafa isaa wajjin walii gamtan san inni maallaqa 3000 waliin baasee jira. Baasuu isaa dhugaadha hayyamteet moo akka hin baasu hin jenne. Atummaanoo ati naannoo loluu feete gisee takka takka gaasoo keessatti. Atummaanoo hariiroon si baay'eetu jirtu maali? Bahar ni jaalladha. Maal dhaabbattee barbaada dhufte baharuma kanaa'u? Isa jaalala isaati fira. Baar abbaan maaliif jaartii qaba jaalatee isi Jaartii jireen dhibbaa qabaatu sasanii aadiidha. Okay. Na gaafachuu hin dandeessa. Wanni inni dhufe bakka isaan jiran naa himi fi malee. An baar ni baasaati. Maaliif akkana Baar godhaa okay siin baasa waan si gaafachuu barbaade. Yeroo silaa gurbaan bar dubbummaan guddoon baar dhabamsiisee as qabdee achi qabdee bu'uuri dubbiidhaa si maaliif gurbaan si jecha gaafa maallaqa kafalu san warra kee osoo si gaafatin maallaqa gurbaa irraa fudhatanii. Yaa akhi maallaqa sanii miti amma gisee namni. Waan qabdu gaafas. Intala gisee karaa dhufan waan babaasanii. Laa inni kafuudhaati bar kabaasaa waan xiqqoo Yaa sanii akhi maallaqa hin baasne. hin baasne. Miti tokko biraa. Maallaqa sanis yoo barbaade immoo kan jirre sanuu aadiniin kanaafuu muskilaa. Garuu immoo ni amantaa malee Hassan dhufee si kadhachuu. Akkana kadhatan ni beekna. Ammatti laa ani amma bahar akka tokko dhufeen kadhatee an dide ni beeka. Bas isa kana hin beeku. Akka wanni Hasan baanan kana ta'e hin beeku. Ati garuu akka Hassan ta'e ni beekta. Akka Hasan ta'e mal asanas wayin ani isa fide fifne jaalatee dhufe malee mana keenya wayin ani si jaalatee an kana hin jaaladhe warra keenya geesse bahar. Ni beekta jechuudha kana hundaa'u. Ni beeka bas ani akka inni bahar barbaadu. Baharuma kana akkamitti bareen na dibeelan. Ati ma anaanoo Hassan saahiba keeti siitiitu Hassanii wajjin baar dhabamsee taame. Akkana taama. Aywa. An garuu maaliif gaafisi godheeta? Maal gaafa An maal baar gaafa? jechuun dhageen baar jechuun anuma deemu kana jechuudha. An Hassan illee jeeti jira. Baar jechuun anuma deemu kana. Silaasi deemu taate guyyaa Maaliif sadii maaliif godhanii lubbuu maaliif tokko si jedhe beektaa? Akkas jechuudha miti yoo namnummaan Hassani bilbilee si galtee akka Hassan bahar dhabamsiisu godhu jiruu si wal quba qabda. Maaliif dubbii cufa quba qabda. Silaa quba Waan hunda ijamtee. Yaa akhi مثلا hunda miti mataa hin nyaatina dubbisnatti hin dheeressin bakkuma Hassan san jiru natti himi bas. Bakka Hassan jiru. Okay, sittiin himaa. Ati baar Siinna baasuu dheeressu jira bara. ati baar baasuu barbaadda? Leesh maal ta'uu fi ibidda kana keessa dhufeen. Ayyee garba eega baar baasuu barbaadde. An gubbaas dubbise. Dubbisnaa kan nu haasira itti dhayina. Waan sin ijoollee eeyyamta. Leesh hin eeyyamne hammi ishii bahar numa baay'eetuma ilmaan isaa keessatti deebi'aa mi nagaan. Laal asii gatu dubbiin bahar baasuu feenaan an gubbaas dubbise waan inni sin jiru sayyamnaan. Osoo ittiin jennettu na eeyyame hayyee hammi ishii bahar numa baay'ee deebi'aa mi. Waan hin ji'a hayyamnaan dhugaa.